yoo jedhe sa'aatii irra qabee daqiiqaa olii iskiriishuuti walii akkana nama mul'isi jedhe. Bakka. Nama dhiiraati danda'e bakka rakkoo hin qabu. Inni illee danda'uu qaba kan waan jedhu dhiisuu qaba bakka dhiisuu qaba keessattuu sagalee dhalaa wal jalaa fudhanii eebeluu koo wayyee koo haxanaan jireenya koo taate maalii koo tokko jechuun dhiisuu qaba. Atuma akkana godhi telegiraamarraa walaloo jaalalaa kana fidadhu kottu. Galgala hundaa dubbisiif akka innis jalaa waatutti ta'uu qaba ammoo wamtichi. Akka innis jalaa yoo inni walaloo masa isii jara kana wajji hojjechuu dhiisee qofa ofii hojjetee akka walduraa sana. Jarri kun bara erga wajjin hojjechuu jalqabanii bubbulaniiru yeroo wayii dhufanii kaanii badan malee durumaa waliin hojjetu garuu akkam beekutti. Waggaa tokko wayii erga waliin hojjechuu eegalanii. Anaan garuu erga waggaa 4 wayii bara waggaa 5 seenaa qaba. Atiin dur dhoskattee bakka amma dadhabnaan ol baafatteere. Umarra darbinaa ol sanuu ani waliin baasee bara jarmatu ol baasee viidiyoo jarri waraabdeerra bakka tasfaa fitadhee ol ba'ee bara. Maal jedhan? Wal faarsan ol ba'anii. Maal taane jedhan? Walaluma kana qorataa koo biqiltuu koo waa ta'onnee kan koo fuutee fageenyi hundaan geessu inuma walaa gaarraa guyyaa maal wanti jarri hin jenne hin jiru siila maal haasa'aa hin jedhe achirra suusuu wabootii kan sagalee naa ta'e. Oduu isiin waliin baasne dubbiin kun hin bahu. Wallaahi kunoo argitee kanuma dhugaa sirees argitee asirraa anu amma yoo sii dubbisee ati anaaf kennaa gatii jabaa minaamin ati adduu waan akkasiiti sheersii godhaate walaleessaa tiktook irratti ta'uudhaan barreessuu sin gaafatu sii galee wallaahi addunyaa kanarraa tokkittiin ken qaba minaamin jedha beektee kun wallaahi anammoo fi of biraa dubbisaan jiru walaloo jaalalaa yoo jettee sarchi goote suuracha as baasuun barbaanne waa'ee suuruma jaalalaati irra jedha sarchi goote ati wargalgala qophaa'ee godhe maaliif wargalgalli bilbila tirfii qabaannaan atadharraa jalqabi akkasitti bakka sagalee walalooti addunyaatti hadhuma jalqabi. Kana badee barnuti anifati messenger walitti hin qabnu silaan sheersii godhe hin dandeessu maaliif hin dandeenye anamma dubbisaan jiru kunoo maal taataan hai anamma dubbisaan jiru kunoo bakka barreeffamee jira atiin sagalee kan kee laslassi godhatteetuma akka jaraa sanatti dhufteetummaan bakka muuziqaan silaa haraama waan ta'eef akkasitti dhufteetti ni jettaan. Ash. Sagalee koo baaseen sumaana weeddisaa akkam jirta shaggee kuullee mataaleensaa faa jedha wallaa hal'aazim afaan jimmenyaa faa of keessaa dhiirri kan dubartii dhiira faarsitu naan jedhime kan dubartii eegaa kun koo ismaami maal Ullee mataalee isaatu isiin jedhaara kan. Ati nyaaratti jijjiirradhu san bakka sana nyaaratti jijjiirradhu kuula koo nyaara maal jechuun ni qabda isaa. Nyaara keessaa jedhe jijjiiri bakkuma jijjiiri wallaa wal jalaa hayi bakkuma wal jalaa jijjiiri sistamatti baafan. Rafee abjuun kiyyaa. Ana faana bultee fariisa si dhamnaan onnennaa rifattee maaloo dafii naaf kottu yaadannaa. Nunaamin jedha warabbi akkanuma jedha. Onnee qabaa asirratti amma. Barreessuun barbaadu telegiraama dhaqi bakka ati isaa wajjin walaleessuu dandeessa amma booda. Bakka qabsaa'u qaba walaloo kanaaf rakkoon coggaarraan kennu mataan ta'e. Bakka laayikii minaaminii walii kennu sana ammoo siifillee akkuma kennamutti jira waan ta'eef uumaa rakkoo hin qabu sun baay'ee si rakkisu. Na seensisi seenaa Ay bakka isaatti seentuu miti wallaa hangasti illee namaa banees seensisee sin beeku garuu nuti geemii wayii taphataarra. Amma bakka obboleessa kan keenya bakka gadi haa dhiifnu.
hojii irra jirtu wallah. Sagalee kan abbaa bareeduu qaba kaa. Isiin guyyaa yoo bareeffattee dhuftee, isiin guyyaarraa yoo jedhaa ooltee dhuftee jechuudha. Sagalee san hin baafatti. Anamma noormaaliin dubbise. Isiin ammoo sagalee itti baafattee dhufti suu ta'etti. Gizee kan isaa dhaggeeffatte gizee jalaa qabdu isuma jalaa hiikooppi gooti homaa rakkoon hin jiru. Yes. Isii jechuun barkoo maali ture isaa abbaa giddii wajjin sirbaa turtee bara. Maal taate? Bara sirboota baay'ee. Artistii baay'ee waliin hojjanneerra habiibti jarri nu beektu deebisiniif. Moodeela turte. Maal taate? Artistii qabna. Artistii taanirra. Moodeelistiidha. Hin beektu tunniin akkuma sirra norgita sirra iiti bara. Isin yuutuubii dhaqaasii barbaada. Faarmaasii keessa dhaqaasii barbaada. Amma kilaasii walaloo keessallee si yoo dhaqxe himma argachan jechuu sagaleessi. Maa rakkoon jiru. Naa jaartii kana fakkaattu akkasiin mucaa keenya harkaa baatu tun taane akkasiin jalatti bultuu fi akkasiin isaan bultu godhaati karaa barbaadaa fi waa hundaanuu kan ofii haa godhattu. Taaptaap godhaa isin warrina jalaa. Kompiliitti godhame. Hundi keessan taaptaap kompiliitti godhama. Okay, aappii maqaa himime kan walaloo sana telegiraama buufadhu sana booda walaloo jaalalaa jedhi irratti barreessa. Telegiraama hin qabdu feesbuuka deemiti walaloo harmee walaloo jaalallee kan obboleettii kan maalii akkas yoo teettu sii baa wallaahi. Peejii gurguddaa wanta akkasii jalatti sheer godhamu fooloo yoo gootan guyyaarraa isinii dhufaa jechuudha. Homaa rakkoo miti. Deeggartoonni kiyya waan jedha argite. Seenaa ati nuuf galatoomii si qofatu nu deeggaree si qofa nu dhaabateedha. Ana qofaa miti. Dirqama gara fuula duraatti namuu si wajjin dhaabbata gaafa ati walaloo kana jalqaba. Margittiitti kan morroon asirraa utaalu kun guyyaa bira dhiibamaa jedhamumaan gara keenya zoora. Rakkoo miti. Sana ammas waan baay'ee as tiktooka kanarratti keessummeessaa dhufne as keenya waan ta'eef kanatti dhiisi ati rakkoon qabu. Deeggaraa jiraachuu dhabuun rakkoo miti. Amma abaaboo lama kennaa. Guys, namni garagaraa abaaboo lama. Nama wal jaallatu addaan baasuun haraama isinillee kana ta'uu bara. Namni garagaraa abaaboo lama. Abaabuma tokko qabattanii dhufne mana haadha seenaa. Namni biraallee nam tokko. Namni biraa. Ramadaan dabalama. Namni biraa mamaa takka. Wayne family kana jechuudha. Bakka oduu nageeffachuu fi jira dhufan. Never give up. Agak dhumate darbii deemata. Baarak laayif irra jira deemi. Matushi. Waan akkasii yeroo abbaan daayirektii laayifii jirutti himadha. Sagalee akkasii ta'an barbaadda. Museen sagalee nu ta'e dhaaranii? Doktoriin asliitti akka himuufiif barbaadaniiti garuu ani ergaan dabarsu. Anammootuma doktor biftuun dhaqii qorataadhaan akkas jedhii jettee ani furmaatuma himaaf malee deemeen ergamuufi akkana godhiin jedhaan fakkeenyaaf. Egaa akkana ofumaa kan keetii of taatee akka dubbattu si gochuutu caala malee ani dhaqee munki waan itti jettu sanatti hin dabala yookaanis akka teetti sana siif hin ta'u si galee saniif akka yoo sitti mi ammoo feetu ati wajjirra oolchitaa yoo sii ta'uu baate ammoo gara sii ta'u fudhattee. Guys, stop godhame. Sabboontu teessoo. Ati amma Dr. Biftuu King of Kings jedhaan Queen of Queen jedha. Hingi miti. Queen jedha. Queen of Queen jedha barreessaa ishee. Wayne.
Amma guyyaa sargii dhuftammoo guyyaa simannaa isaa dhuftanas. Guyyaa inni dhuftammoo guyyaa sargii dhufta. Rakkoon qabu nuti yoo dhufnes fira baay'eetu jiran waan ta'eef nuti mushurraarra birallee hin teenyu. Guyyuma sargii isaan si dubbifneeti bakka sanbooda kalaas nuti guyyaa inni dhufu simannaa gootaa goonaaf beektaa biyya kanatti. Simannaa gootaa. Gobas. Kana bara. Achirratti argamu barbaadeetti. Rakkoon qabu nuti lachuu irratti ni dhufna. Sargii kennamuu hoteela lafatti akka amma aljawaaraa maal jenneeti hoteela gurguddaa kana lafarra qabnu osoo hin ta'in nyaanni dhugaatiin xiyyaara keessa qophaa'e sargichi samaa